Gubbaa oole, inni na jala oole. Alhamdulillah. Na jala taa'e ati. Ansi gubbaa Rakkoo oola. qabu, rakkoo qabu, rakkoo qabu. Eenyu akkana kaayam? Eenyu eenyu? Harki kee ol Biiftuu qabe. dhiisii. Waan Ati ofii immoo koo. harka. Ay. Elaa, Biiftutu beekaa elaa mataa waan kiyya ofii. gubbaa si mataa kan kee gubbaa na Wallaahi baasi. yeroo yeroo dhufe wallaahi morma kootti baasee sitti kaa kana. Naasiidha. Intalaa miti, birrii miti. Naas. Wallaahi birrii miti. Naas jedhama. Naas jechuun warqii caala jabeenya. Morma keetti waliin kaayinaan abbaa koo dadhalchine. Warqii koo. Morma isaatti keetta. Morma waan of arafaa ta'e irratti yoo hin argin Oromoon akkasiin jaalladhaani. Lubbuu kun kennaafan. Mana ofiiti. Of na seete moo qurxummii tokko waakkatte ati. Anka qurxummii oli kennaafi lubbuu tiyya isiinu innuun ka isiiti. Jabduu koo. Jalaa awwaatte mee jalaa awwaadhu. Yeroo Deem afaan duratti sana mallee dhiqadhu deemu saabunaan. Dhaga afaan duratti sana dhiqattee Kootii sana dhiqattee waan ofii kootii sana tuuti Oh. argin eeggadda. dhaga wallaahi kootii san baasama kootii sun na aarsu Guurameera jira kootichi wallaahi guurameera nama ta'e barbaade wallaahi argin billahi nama buuseera. kootii sun meeti kootii sun meeti waan ofii. Habibbi waggaa afurii bar. Kootiin sun meeti lubbuu ni jira kootiin sun meeti. Wallaahi kootiin sun hin Waggaa jedhu. afurii bakka inni jiru hin beeku maal taate kaayee Wallaahi kootiin sun hin jiru jedhu. Wallaahi kootiin sun hin jiru jedhu. Maaliif kakan? Akkam kakadha kootii dhiiraa akkam mana naa keetti. Wallaahi kootiin sun hin jiru jedhi meem. Way gutii barra akkatti. Aboo dubbadhu kootii sun meeti eessa jira? Maaliif kakadhaa? Qalaas No hin jiru na kootii sun amantu. meetii siin jedhe kootii sun meeti kootii san Ani hin jiru arguu siin jedhe na amanta moo na hin amanta? jira kootii sun hin jira hin jira jedhee Deeggartoonni koo yes jedhaa yes jedhaa deeggartoonni koo yes jedh. Kootiin sun wallaahi hin jiru jedhe naaf himi. Uffadhu kootu hin jenne takka jedha kana. Dhage ka kootiin sun meeti. Abbaa Abdallaa. Mishii kootiin sun meeti. Dubara arsii kanaaf an jaalladha argaala. Asa. Abboo amma kootii dhagaye. Intala Nama arsiin amma. maqaa abbaa keetii maqaa Waa dubartii asiin jedhu na nyaatin. dhagaye waa takka illee hin dalagin fuula Warra keessa sana iccitii laali dhossu. dhaabbadhu. Warra Dhaabbadhu. iccitii dhossu. Dhaabbadhu. Qabi iccitii. Dhaabbadhu. Fuula keessa sana laali waa takka illee hin dalagin. Takka illee harka keetiin illee fuulaan illee achi narraan garagalin. Maqaa gosa keetii illee Kootiin maqaa sun ni ganda jira keetii moo illee hin jiru? balleessi wallaahi. Hin jiru. Wallaahi kootiin sun hin jiru jedhu. Abbaa Abdallaa maali? Kakuu hedduun narra jira wallaahi amma kaleessa illee kadiidi jaartii tanteetii ishii tan No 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 no. Wallaahi kootiin sun hin jiru Wallaahi jedhu. kakuu hedduun na bira jira qadaa hedduu soomuu Maal hedaa. dantaa keeti ani kootiin sun ni jira moo hin jiru? Abboo de Wallaahi hin jiru mee wabillaahi watallaahi hin jiru jedhi. Hin jiru. Kootiin sun wallaahi hin jiru jedhi mee. Hin jiru siin jedhee bar. Alhamdulillah baga hin jiraatin. Hore. Jiru sitti himnaa nama nu didde hin jiru. Haa namichi kun wama jedha wallaahi kootiin kun ni jira ni jira kootiin kun. Kootiin kun ni jira. Kootii bar fayyaa qabaasi. Mee ati amma dhaga'i waan siin jedhu Mubaarak kootii kee kootiidhaan kaawwan keessaa ni beektaa? Eeyyeen akka gaariittan beeka. Amma yoo isiin argitee bootaa uffata itti itti wannaa kaayattu dhaqxee si mudhifte kootii keessaa baasuu ni dandeessaa? Maaliifan baasama? Kana jettee himuu dandeetta kuunnoo san jettee. Gizeen qorraa uffachuu qabdii iyyuu akkana naa yaada bara uummanni. Okay, kootii mubaarak uffattee asiin lamuu abbaa kiyya jaarsa kiyya jetta. Wallahi Ati kootii kootii kana hin mubaarak uffattu kootii mubaarakiitii miti. Mee kootii dhiiraa uffadhu koottu lamuu ati. Maa kootiin kun ka dhiiraati ka dhalaati ka jedhu jira maa. No kootii mee kootii mubaaraki. Tokkoffaa Wallahi warri tokkoffaa komentii haadha jetteemi baaxee kootii uffadhu yoo koottu. argitan dheengadduma dhiyeenya uffattee turte laayiviirra lama. No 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 kootii Lammaffaa masan kootii masan lammaffaa mana uffadhu keessatti koottu. uffatte haati baaxee. Kootii Kootii masan sana uffadhu akkanaan koottu. jette anaan akkanaan jette miicuu sodaadhe jette. Anaa miicuu miicuu sodaadhe foolii keetirraa No no baate. isi asanii miti kootii san mee Ana intala naa taatee uffadhu uffattee kana haa dhuftu. uffadhu naan jetti. Ah. Akkanatti uffatte itti lakkatti uffatte. Dhugaadhaa wanni sun. Wallaahi mataa si taphate Mubaarak rabbi akka kan sitti taphate. Yaani kootii uffatta. Kalaas waan Mubaarak jedhe quraana caalatti amantasa. Maaltu si fuunfachiisuu fide? Si afan fuunfadhe fayyaa qabaasin. Kijiba ni inni gizee hedduu waan kee ragaa natti fide. Kalaas eeganni kijiba inni himnee kalaas isumaa waliin haasa'i bas naa waliin haasa'ini. Baga baga Ummata, baga baga. Kalaas. Maal Namni jettee waraabde mee? na ergaa. Namni waraabde na ergaa. Chaarjarii isaa mana tabnaan fooqii irraa gad darbatti. Gaafa jaallatte immoo mana keessa kaa'attee teessi. Nan sobee uummata. Amma kootiin sun mana sana keessa jirutti haati baaxee na jibbite hin jedhu ani yoo isiin na raggatte warra balkaaba. Kunoo yes dhugaadha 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 Allah. Bareedduu koo. Haxaamti si isa tifataa jirtu haxaa'uudhaaf dhabaa irra nu akkana waan ofii koo dombushee koo bareedduu koo jennee haxaa'uudhaaf dhabaa irra. Harkaan miilaan bulchuu barbaaddaa dhiittee kabaltee. Hin dubbatin. Mee haa dubbattu bootaa hin jirutti. Mee haa dubbattu hadha. Lakkii. Anbar maal na jaabettani amma Mubaarak. Mubaarak jechuudha. Us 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 us. Dhageeffadhu kaasii himaa Kootii ofii san miti. baasi kootii san baasi. Haga kootii san baaftutti hin rafu anillee hadha. Inshaallah silaa oltiidha akka oltii kaatee dhaabatta malee akka maqaa keetii kaatee simmintoo miila keetti kaa'amee simmintoo sitti dibamnanaa oltii taatee dhaabatta malee wallaahi immoo asra giccee nagiraalloo. Kootii san ni baaftamu hin baaftamu. Kootiin bifa kammee kootiin natti himanti. Fotoo kootii san kaate qabdaa? Eh, Mee as baasi.